Kam nagaa. Maqaa galata Waaqayyoo. Nagaa Jirtu dhageessu. akka fayya galateessaa akkamati. Irra Waaqaa galata. Naga jiraatti. Kabira. Maatiin kiristaana. Amiin atillee Kiristaan. Kiristaana keessaa dameetami. Pheenxee. Good. Pheenxee taate. Taatee jechuun Pheenxuma keessa guddattee jedhe. pheenxeen taanetti man dhalatti. Ti dhalatte? Ortodoksiin kiristaana moo islaam? Maal macaa quraana qabu ortodoksii wangeela dhamti kan isaan qaban. Islaama moo kiristaana jedhe isaan si biratti? Kiristaana malee akkamittiin islaama ta'u. Goobas. Pheenxeenoo islaama moo kiristaana? Kiristaanuma isaanis. Maaliif ortodoksiin ta'irree eega kiristaana isaan ta'ani? Maaliif hin taa'aman? Maqaa dhaqu. Maqaadha? Manaas. Mana waaqarra? Saa? Waati gol jeequm sagalee si biraa jeeqa ati qasha. Dimsi. Sautii. Rakkoon qabu. Waan jedhe. Mana waaqarraa. Samaayi laay mangad. Beetaallee mangad. Samaayi laay mangadaallee beetaallee jedhe warri kaanu. Okay, waan jedhe. Ortodoksiin kiristaanaami? Pheenxeenis kiristaanaami? Kanaan jedhe. Maaliif pheenxee taata duu maaliif ortodoksiin ta'iniin siin jedhe? Okay, ituun gaaffii koo sin deebisinan si gaafadhuu dhayi. Ati mushrikii islaama moo islaama miti? Mushrikni? Maal mushrika? Ummati mushrika amma safaran jiraadhu muslima ta'e. Naa mushrika. Muslima ta'e amantaa mushrikaa akka Injiru waan akkas jedhamu. Eessa jira? Dhageenyaan. Mushrika jechuun nama rabbitti qindeessu, nama shirkii godhu, nama rabbii waaqa biraa waaqa cinaan waan waaqessu jechuu bara mushrika. Islaamni mushrika jedhamu hin jiru. Kan islaama miti moo islaama miti? Laalaa mushrikni islaama miti obboleettii tantoo. Wayi, dhageenya takkaani. Ila musliim ta'ee haa gariiba hore. Kam inni jechuun gariiba akkam? Maal jechuun? Muslima gariiba jedhamu rabbiin quraana keessa muslima jedhee beeyna malee waan biraa islaama qofa waan jedhu beeyna malee qaamni fadhu muslima paartii badhaadhinaa muslima kaafaa muslima gariiba waan jedhamu waan qaamni akkanaa kun hundi waan ofii eeggat hin jiru quraanarra islaamuma kan jedhamu jira hin jiru. Jechuun gaafisii irratti jechuu barbaadeef gariib ta'ee. Gariiba hin jenne waan fadhaa haa qabaatu wangeelaa fi quraanallee haa qabaatu namni islaam amantii islaama jedhamtu qofaa jira. Ta quraanallee islaama jettu waan biraa takka hin jirtu. Ortodoksiinis akkuma. Siin naan jedhee baraate ortodoksiin kiristaana naan jette. Akkuma kiristaana maal macaafa quddusitti amanu fakkaata. Okay, kanaafuu macaafa quddusitti waan amananiif kiristaana. Ati pheenxeedhaami kamtu sirri pheenxeedhamu ortodoksii. Lamman saayyuu namni gooftaa Yesuusitti amane hundumtiyyuu sirriidha. Okay, kanaafuu ortodoksiinis amantii sirriiti, pheenxeenis amantii sirriiti. Amantiin lamaan tunuu sirri. Sirriidha. Okay, kana ati ortodoksiidha moo pheenxeedha? Pheenxeedha. Kanaafuu maaliif ortodoksii maaliif taane? Maallaa godha. Maqaadha. Ortodoksiis ta'u pheenxees ta'u yaa'u Kanaafuu ati waldaa pheenxee deemta moo ortodoksii deemta? Sirriidha. Waldaa pheenxeen deema.
Goobas kan indeemtu jechuun kan waldaa ortodoksii kanaafu sirriidha. Yoo sirrii taate maan deemne egaa sirrii taate maa waldaa ortodoksii maan deeyne. Isaan itti dhaladhee guddadhee deema malee dhimmireen amantaa mana argin deemaa dha. Amantaa garee sirriidha naan jechaan jirtu kiristaana isaanii atis kiristaana isaanis kiristaana sirriidha naan jechaan jirtu. Sirriidha amantaa namni kamiyyuu amantaan kan kooti jedhee amanee fudhatee naan abbaa sanaaf sirriidha amantaan. Isa biratti si birattiin baana pheenxeenis ortodoksiinis amantii sirrii amantii waaqayyoo teettee amantaa mi kiristaana lachuu. Waaqayyo amantii qaba waaqayyo kiristaana moo musliim amantii qabu waaqayyo. Okay amantiin kee ati islaama moo ortodoksii moo pheenxee? Caan maal taate? Pheenxeedha. Okay kanaafuu ati amantii kee ortodoksii miti mi? Ortodoksii miti. Amma sirraa hin jijjiiraadhiisa kanaan sirrakko waan ortodoksiis amantii pheenxees amantii kan jedhu macaafarra hin jiru hundi isinumaa baafate malee. Ortodoksiin kitaaba 66 hordofti moo 80 takkaati? 66 hordofi. Ati 66 ortodoksiin kitaabni isaanii matsaafni isaanii kitaaba 66 moo 81 qaban? Ani hin beeku san ilaalle takka. Hin beektu? Kitaaba 66 kan hin baradhe. Bakka baratti sin jedha. Ortodoksiin dannega amantichuma hin beeka malee. Ortodoksiin kitaaba 66 qabdi moo 60 matsaafuma kana qabdi moo kan biraa qabdi? Kanuma qabdi 81 garuu. Okay dhageesse naase ergisa 80 takka sirriidha moo keessan isintu hirrise moo isaantu dabale? Isa hirrise hin beeku ani isa hirrise rabbi beeku. Akkasi yaa hin beektu jechuudha. Ati kan dabalees hin beektu jechuudha. Lakkoo 80 takkaaf 66 wal qixa. Hayyo. Okay sirraa hin dhiisamee qoe kanaafas. Wallahi sii galtee jirti waan jedhu eenyu maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Maartaan Baabdiisaa. Martaa? Maartaan Baabdiisaati. Tole Martaa heerumuudhaaf karoora ni qabda? Maaf hin qabu. Goobas ni qabdaa jechuu. Maaliif heerumta Yesuus hin fuuneeti karaa eenyu hordoftati fuudhaaf heeruma keessatti? Maal Yesuus fuudhuu dhufee silamayyuu gaafa dhufe fuuchaaf hin dhufne koonni. Fedhii saraachuu hin dhufne wayis fedhii foon saraachuu hin dhufne waa karaa. Nyaachuuf dhufe. Okay silumayyuu immoo nama guutuu waaqa guutuu waan ta'eef dirqama nyaachuu qaba. Amma nama ta'eef nyaachuu dirqama. Goobas eega nama ta'e namni kun okay goobas nama ta'e ni nyaata ni dhuga nama ta'e namni nama ta'e ni fuudhamu hin fuudhu namni ni heerumu moo ni heerumu? Fuuchuuf hin dhufneedha malee isin. Fuuchuuf nyaachuuf dhufe moo ni nyaataami? Ni nyaataami? Ni dhugaami bishaanis? Nyaate maaf nyaatu nama foon nama uffatee raamti? Okay nyaachuuf foon nama uffatee jira kanaafuu foon namaatiin hin fuudhu? Foon namaatiin? Maalet? Foon namaa uffate foon namaa saniin hin fuudhu? Isin hin barsiisu fuudhee? Nama ta'ee akka namaatti. Fuudhee isin hin barsiisu jedhe? Sagaleen xiqqoo dhagahamaa jiru. Fuudhee isin hin barsiisu hin jedhe fuudhee? Ilmaa fuuchuun dhufneedhaam kan jala murii qabadhu. Maal waaqa fuudhu eessatti agarti? Waaqa nyaatu eessatti argite? Waaqa nyaatu eessatti argiteeti? Waaqa nyaatu eessatti argitee dirqama naaf jedhee ana fakkaatee nyaachuu hin danda'ama. Ana fayyisuudhaaf dhufe waan ta'eef. Si garte si barsiisuudhaaf fuudhuun qabu? Gin fuudhee immoo fedha foonsaa geggeeffatu.
Maali fuudha cubbuudha. Caafa birraawwate waan Okay, okay. Yesuusif fuudhuun cubbuudha. Fuudhuun cubbuudha. Gaafa jalqaba raajame fuudhan jedhamne caafa birraawwate waan ta'eef. Okay, hin nyaata jedhame gaafa raajamoo ni nyaata jedhe. Hin nyaata hin dhuga jedhe hin rafa jedhameera. Wangeela of biraan qabda. Nan baasa darakkoon qabu jedhe. Ayyee wangeela baasi. Yohaannis isa tokkoffaadha. Boqonnaa 2 lakkoofsa 6 baasime. Maaloo wangeela maaliif? Ergaa Yohaannis isa dura. Dubbistee dhuftu jarana jirtani. Jirra ustaaz eessa banna? Aboora kan yaaqi. Nyaachuuf dhufe ni nyaatamoo nyaatan dhorkan dhugaatiin dhorkan hirriban dhorkan fuudha dhorkan jechuudha. Namticha fitsum wandii ture kan. Jarana tap barakallahu fikum. Rokota tap anis yoona kam ture zaata akka gadittiin deema jummaa deema. Dhiibdanii dhuma deemtanii lallabannaanu. Isin irratti du'a ka. Fantashiiruu irra jira. Konkolaataa irra kaa'in taa'u jira jaal. Lallabattanii ayye. Dafa sirriitti koppilinkii godhaa barakallahu fikum. Gabaadhaa ageesirra gaafi. Yaa Rabbi. Inka fallaa yoo jabe. Hin nyaata nyaachuudhaaf fuudhuuf hin dhufne nyaachuuf dhufe immoo hin nyaata irra. Maal jechuu jiran afaan akkami kun afaan Oromooti moo maal? Waaqayyo akkamitti fuudhanan jetti? Waaqayyo akkamiin nyaata? Baay'ee magan. Nu barsiisuuf yaa ustaaz. Maa fuudhee nu barsiisin duuba? Fuudhoo eenyu nu barsiisa? Wayiifi san. Oh wayya. Icceetiidha wal amani. Ayyee dhuftee nu maqaa isii irraan fadhe duru. Giftii teenya. Maal jette maqaa ishee san yaadachiisaa mee irraan fadhe. Maartaa jette Maartaa. Oh Maartu Mongeelaa sani waan Maartaan Yesuus bira turte san. Maartaa. Fayyera, anin du'u jette. Wallahi lazim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Fayyera. Beet. Nagaan sifaatu ati qofa baru macaafa kanatti wangeelatti amana waaqayyotti isa amana anatti amana jedhe sumaatu fudhatee jira. Galatoomi. Dhugaa wooma takka sirraafete ati waan wangeelra jiru in fudhatta. Wooma garii sirraafe malee ati 199 fudhatteerta ati. Muraasuma tafeeni. Muraasa gaafa muraasa naqa xumurtee eebbifamtee bar anuma bira dhuftaa bar akkanuma jettaa bar allaqe. Allaqe karaan. Jirtu ati nama kofluusi nama arrabsuu miti maal jedhan beektaa? Intala argee beektaa tokko osoo karaarra deemu caatii fi dubartii fuula keessa laalanii fuudhanii jedhe intala dhaqee akkanatti ilaalee numa bareedda numa haati tantee jedheen abbaan kee maatiin kennan dhufaa jiraniin argita jedheen kaatu akkana bareeddu haadhaaf abbaan kee jedheen kaatu haalaaf amalli kee akkanatti tolu haadhaaf abbaan kee faa maal gaafatan. Dhugaa taan raattuun hunjatti sayxaana ilmaan Muhammad jinnii nu arrabsitee nu fixxee wallahi dhugaa peenteen. Dhugaa. Irra xiqqaataa nama mootummaa waaqayyo keessa jedha. Hin arrabsina jedhe. Arrabsaa bakka san isaan arrabsi kan jedhutti jijjiirratan. Naman dhabaariin kan jedhus. Sirriidha. Ustaaz akkam jirta? Kuna dhufe kunis nama nagaati. Akka fayyisaatii fayyisuma kana kalaama malee kunis hiikoo. Wangeela akka biraatti hiika. Abbuu nagaan qaba. Konkolaataan xiyyaas nagaa, maatiin nagaa, manni nagaa, lafti nagaa, Oromoon nagaa. Bareeddu. Gaaffii atama gaafatti irratti deebisee bahu daqiiqaa muraasan qaba. Sorry, dhiifamuu Deebis. I need to answer. Deebis.
እሺ yeroo baay'ee gaaffii na gaafatte ustaas koo Yesuusin hordoftu erga ta'eeti isinii inni hin fuune maa fuutuu waan jedhu tokko kaasta turte. Bifa lamaan asii yaada kiyya sii kaa'uu barbaada asirratti. Kallattii lamaan asii deebisa. Ayye. Jechuun loojikaalii ma yoo fudhanne biyya lafaa kanarraa namni jiraatee fedha isaatiin fuudhaa dhiisu jira baay'ee. Namootni fedhaan fuudhuun dirqamas miti. Dirqama fuudhuu miti. Yesuus Kiristoos utuma nama akkuma isin fudhatanitti fudhannee nama yoo jennee dhuma maa fuudhuu didee yoo itti bakka fedha isaatii yoo jedhee deebii gahaa ta'a waan jedhu yaadeetan. Siyyalee gaaffiin kuni gaaffii maka'uu qabudha yaadu dhugaa dubbachuu waatiin illee nama guddaadha. Darbee immoo Yesuus Kiristoosiin hordofna gaafa jennu karaa Waaqayyoo wajjin karaa Waaqayyoo abbaatti nama geessu karaa mootummaa Waaqayyootti nama geessu waan ta'eef Yesuus Kiristoos isa hordofnaa jenna nuti. Siyyalee dubbii nuti haasofnu dubbii jireenya dubbii hafuuraadhaan waan wal qabatudha. Dubbii mootummaa Waaqayyoodhaan waan wal qabatudha. Sila sigaarii ayye. Malee wanna biraamisoo kallattii kanaan hubatte bareedaadha malee waan maaliin fuunii innoon fuunii akkasiidhaan nama yoo jennee qaba ijoollee ta'a waan jedhu yaade. Okay, boqonnaa jira wangeela. Okay, bakka tana bareedu tana si dubbisa. Okay. Ergaa Yohaannis isa dura boqonnaa 2 lakkoofsa 6. Wangeela biraan qabda Yohaannis dubbisa ishi. Sen qabee. Okay. Yohaannis lakkoofsa. Okay, ergaa isa dura sana baasime. Boqonnaa 2 lakkoofsa 6. Isa dura kote sabo garam jira Yohaannis isa kote sabo. Ergaa Yohaannis. Dubbisuufi? Dubbisi ustaad. Banadhee namni isatti nan jiraadha jedhu immoo karaa Yesuus Kiristoos irra adeemuun hin ta'aaf jedhe. Goobas. Iko. Yesuus jiraatamu Yesuus ittiin jiraattu. Sirriitti kana jechuun fakkeechuun uumaa jireenya jedhu namni Yesuus itti naan jiraadha jedhu immoo karaa Yesuus Kiristoos irra adeeme. Everything bita gori jedhu ol bahi jedhu nyaadhu jedhu hin fuudhin jedhu fuudhi jedhu waa'uma hunda role modeliin kee barsiisaan kee kan itti hidhattu kan hojiidhaanis gochaanis sagaleedhaanis fakkeenyaanis itti hidhattu Yesuus immoo Yesuus miti. Okay, betaa mariif. Ariifa beekee bar. No, naan jedhi ka. Fakkeenyaaf Phaawulos ustaas yaada garaa isa Kiristoos qaba ture sana qabaadhaadha. Fakkeenyaaf Phaawulos gaafa dubbatu. Boqonnaa biraati. Asirratti barsiin kun kileem kan inni gochaa jiru, kan inni dubbachaa jiru, kan inni agarsiisaa jiru Kiristoosii jireenya Kiristoos hordofe sana. Yesuus akkamii jiraate? Okay, let me ask you the way he used to live in Yesuus akkamii jiraachuu ture? Yesuus Kiristoos cubbuun hojjenne. Okay, cubbuu hojjedhaa inni hojjetinaa jedheemi Yesuus. Bakka gaa'umatti cubburraati bilisa ta'a jechuudha waan biraa takka. No san hin jedhe cubbuun hojjetina waan Yesuus raawwate waan inni itti si ajaje waan inni irraa si dhoowwe inni hojjetta. Waan inni irraa na dhoowwe cubbuudha bakka cubbuu qaba sin hin jenne arrabso beeke in general waan irraa si dhoowwe irraa si uggure hunda wayi dalayda waan irraa si dhoowwe hin dhoowwamtaami waan inni si ajaje hin raawwataami. Waan Yesuus irraa hin deebisu naan jedhe ka waan jedhe okay akkaan jedhe kan akka itti jiraattu kan isarraa barattu kan hojiidhaanis gochaanis waan ati dalaydu hundi ta'e Yesuus waan Yesuus dalage waan inni si ajajeemi. Bakka waan okay meeqoo si dubbisa wasi fingalle namni isatti naan jiraadha Yesuus jiraattamoo Muhammad jiraattaati. Eka. Okay. Ati Phaawulos jiraatamu Yesuus jiraata. Itti jiraachuu jechuun you follow. Akka isa imitate fakkeenyaan gochaan hojiin action waanuma hunda keessattuu akka inni tirafe akka inni nyaate mirgaan nyaadhu. Never. Sana miti. Akka Kiristoos jiraatetti hin jiraattu. Nuni dhaggeeffadhu la. Kiristoosiin hordofna jechuudha. Ajaa'ib. Kiristoos kan inni cubbuudha. Cubbuu hin hojjennu jechuudha. An cubburraa saawutiin jiru waan siin jedhe akka Yesuus maa nama dhaggeeffatu gurbaan daqiiqaan qabu jecha waan siin jedhe hiiko akka Yesuus jiraatetti jiraattamoo hin jiraattu nama tokko amma fakkeenyaaf an akka Ronaldinootti ittiin taphadha jechuun the way he play akkasitti taphadha jechuun akka isaatti ittiin jiraatee taphadha jechuun.
Ustaas koo akkas miti kaala dhaggeeffadhu. Qoyyaa ashi ani moo yaada koon ibsadha shin dhaggeeffadhu. Yaada waan ibsattuu miti bar boqonnaan dubite. Ati akka Yesuus Kiristoos karaa Yesuus irra deemere deemta moo karaa Yesuus irra deemere deemta? Bexaam ariif bakka kana siin ibsaa shin dhaggeeffadhu. Hariifa qofa naa ibsin jennee baran. Gaafii afaanii deebisi kaa. Karaa isaarra deemuu jechuun karaa isaarra deemuu jechuun kun hiikoo keeti. Akkaataa inni nyaannaa. Okay. Karaa Yesuus okay kana qofa naa namni akka Yesuus ti dhugnaa jechuu miti ustaaza. Inni akka maal jechuu? Akkas jechuu miti bakka gabaabumatti siifan dhaggeeffatu. Maal jechuu? Yaada mataa keetiin boqonnaa hojii naan ibsin boqonnaa hojii naa kan. Eeyolle bakki kun maal jedha seeti? To be claiming to be in Christ and actually living in a manner consistent. Ansan siin jen kun yaada keeti. Akka siin jen obboleessaan boqonnaan dubbisu jaame yaada mataa keetii waan biraan dubbatin ka waan siin jedhe akka Yesuus jiraatetti jechuun maal jechuu? Si bilbilan sirbarra. Jed. No. Sorry. Waan siin Shahada jedhu kana galchaa. Okay. Waan siin jedhe akka Yesuus jiraate jiraattamoo akka Phaawulos jiraate jiraattati. Ani akka Yesuus jechuun ustaazee ishee waa'ee nyaata dhugaatii wannoota inni foonii lafa kana irratti godhe sana yoone bitaan nyaata Ansan siin jenne gaafii kana ani fakkeenya si godhen si fide let me ask you gaafii achir waan mana deemu akka Yesuus jiraate Yesuus Kiristoos jireenya isaa adeemsa isaa keessatti haadha manaa godhate ustaaz Ndebsor. Kuni gaafii ta'uu waan qabu miti jechaan jira. Okay, ati jireenya kee keessatti haadha manaa godhachuudhaaf karoora ni qabda moo qabdu? Aniif Ansi gaafadhe waa'ee Yesuus dhiisi. Karoora fuudhuudhaaf karoora ni qabda moo qabdu fuudhuudhaaf haadha manaa godhachuudhaaf one day. Karoora qabaachuu danda'a amma yoon qabaadde booda qabaachuu danda'a. Hin qabu jedhi fuudhuudhaaf dhiira taatee jirta. Fuud haadha manaa gaa'ela godhachuudhaaf ni qabda moo qabdu karoora amma gaafa sirraacha fahan. Fadhuma keensi gaafachuu jira fadhii Yesuus gaafachuutti hin jiru. Na dhaggeeffadhu shi. Kontekstii ati ittiin kitaaba kana hiikkattee dogoggora. Hinni kanne waan jiruun dubbise akka Yesuusitti hin jiraattan niin beeka akka Yesuus jiraatetti hin jiraattan. Naagalee jira. Waan sigaa keetis gaa personaalii sila antee bichaa no waan si gaafachuu jiru ati guyyaa tokko aandi kan fuudhuudhaaf haadha manaa gaa'ela godhachuudhaaf karoora ni qabda moo numaa hin qabdu? Amma hin qabu yoon jedhe deebisii ta'a ammasiif. Naa godhi hin qabu jedhi. Hin qabdu. Okay, kiristaanni biyya lafaatitti fuudhaaf heeruma gaa'ela godhachaa jira moo godhachaa hin jiran? Maaf hin godhatu horaa baay'eedha deemaa. Ni jira naan jedhe ansa siin jenna ni jira ni mi'a. Ni jira. Eenyutu Yesuus Kiristoos boqonnuma takka gaa'ela godhadha fuudhaa kan jedhee bakkuma takkatti hime naa kan nama. Allaqe. Okay. Thank you betaam. Kiristaanummaan ustaas kan inni jalqabee kanasi keewwata naa kan dhaloota sin gaafanne bakka takka. Na dhaggeeffadhu hiikoo waan si gaafadheen akkana yaada mataa keetiif bakkuma takka ta'e Yesuus. Barattoota isaatiin Yihuudaan bakkuma takka gaa'ela godhadha fuudha dubartii kana fuudha jedhee bakkuma takka qofa naa kanni allaqe hin deemta. Betaam ariif. Ariifa ona. Okay. Akkas taanaan Yesuus Kiristoos ijoolleen gara koo dhufaniidha. Ijoolleen kan isaan dhalan abbaa fi haadha irraati. Aboo ijoolleen siin hin jennee. Ina ijoolleen sareen eenyu gama waan siin jedhe Yesuus afaan Oromooti. Ijoollonni gara koo dhufanii daa'imman. Ani ijoolleen Yesuus gama kiyyaa dhuftu anis koottaan hin jedhe gama kiyya ijoolleen ayyaama san siin gaafanne hiikoo sa'a asirratti hin fixu ani yoo namni naan deebise naan aara. Si kabaja Yesuus Kiristoos fuudha heeruma jedhee beeka aaw wahim arel. Waa'ee fuudhii fi heerumni yeroo sana waan hin jalqabneef sanaan dura dhalli namaa jiraachaa waan waa'ee kanaaf purpose inni ittiin dhufe kana haadha haasa'uudhaaf miti ustaas. Achir gaafii just short answer Yesuus kiristaano biyya lafaarratti Yesuus fuudha heeruma jedhe moo hin jenne? Jedhe kun waan namni utuu hin dhalatin durayyuu gochaa ture waan ta'eef kana haasa'uu hin barbaachisu. Naa deebisi. Hin barbaachisu. Deebistamuun deebisu. Yesuus Kiristoos fuudha heeruma jedhe. Kuni ustaaz dhaggeeffadhu kuni dhalli namaa odoo inni dhufin dura wal fuudhaa ture. Hin deebistu haa wal fuudhu arrallee wal fuudhu danta barnoota eenyu Yesuus fuudhaaf heeruma barsiise eenaan jedhime.
waa'ee kana haasa'uuf hin dhufne innis jecha waa'ee foon Eegan, haasa'uuf hin okay, eegan dhufini eenyu abbaa keessaniitu fuudhisin jedhe barsiisaan keessan garraamiin keessan karraa barattan Yesuusi Nabi Muhammadii miti Abrahaamin ejjettani raajoonni hundinuu haadha manaa 2 3 4 10 dhibba kuma qabani eenyurraa barattanii fuutan eenyu fuudhaa isinin jedhe isin deebis ustaz eshi qoy Deebis. na dhaggeeffadhu shee please na dhaggeeffadhu an kan isin jechaa jiru Yesus Kristos erga inni dhalatee booda Kiristaanaan jalqabe miti sanaan dhalli namaas yeroo lafa irratti uumame sanaan dura lafa irratti wal horaa annaan kanaafuu seera fuudhaa fi heerumaan qabdanii jechuu Koi ka dhaggeeffadhu ustaz ko Yesus Kristos immoo waa'ee fuudhaa fi heerumaa haasa'uuf hin dhufne waa'ee dubbii jireenyaa haasa'u duwwaa maalaas okay bultiin okay ilmoo katti guddisanoo hin beekaa Yesus waa'ee dubbii suni bakka kun ko wanna waaqayyo irraa bultiin beeku waan kana di maal ammati waan kana maal amma kamti na gaafa gurba waan fedhe atatu waan si gaafadhe bar wanti fuudhaa fi heerumaa si gaafadhe fuudhaa fi heeruma Yesus Kristos isin barsiisee nun barsiifne jedhi Macaafi qulqulluun waa'ee fuudhaa fi heerumaa irratti Yesus Kristos barsiisuudhaafis aansan siin hin jenne qamas hin qabu karoora isaas miti kun wanna turedha okay waan siin jedhe Yesus Kristos fuudhaa heerumaa jedhe moo hin jenne naan jedhi mee eeshi ustaas kun dhaggeeffadhu Yesus Kristos waa'ee dhalli namaa kan inni kufe cubbuu irratti isa kufe fayyisuuf malee namni gaa'elarraa mata dureen gaafiin kiyya fuudhaa fi heeruma gaa'ila fuudhaa fi heeruma Phaawulos tu barsiise Yesus Kristos fuudhaa heerumaa jedhe guyyuma tokko waa'ee fuudhaa fi heerumaa dubbate eeshi na dhaggeeffadhu al tokko ustaas kola please maalati nama guddaadha sarchii godhi naa deebisi maal sarchiin godha maal rakkina qaba ragaan hunda qofa harkaan qaba gaafiin kiyya Yesus Kristos fuudhaa heerumaa jedhee beeka hin beeku jedhe boka hin beeka jedhe takka sarchii godhe na ittiin nan gochaan jira okay go ahead go ahead fayyisaa nagaan siif haa ta'u akkanatti dummanni no na dhaggeeffadhu ayi qoy kara dhiisi firraa dhiisi xiqqoo dhiisi hin deebisa daqiiqaan kee daqiiqaa 7 si hojii 8 haasa'e seera uumamaa keessatti baay'ee an seera uumamaa sin gaafanne waan kakku Museen barsiisaa ture fuudhaa fi heeruma barsiisaa ture Museen yeroo uumamaa keessatti wantoonni kun dubbaan fuudhaa fi heeruma dubbadhu fayyisaa mee fayyisaa ansan si gaafane waa'ee Yesuusin si gaafane barsiisaan kan kee Museen farko isin ittiin galee deebii koo na dhaggeeffadhu fudhachuu dhiisuu kan keedha garuu deebii koo na dhaggeeffadhu deebii koo kana gaafa si ibsan san bira dabarree bar maal sin barsiise gaafa nuun jettu jireenya bara baraa nu barsiisuuf ani jireenya sin gaafa waa'ee okay biyya lafaa keetti jiraatan isin hin barsiifne mee nun barsiifne jedhi ka nun barsiifne bar hin qabdanii jechuun nama isin barsiisu fuudhaa fi heeruma ilmaan guddisuu fuudhuu hankan fuudhanii tana fuudhanii san hin fuudhina fadha keessan jala yaatan malee waan faran takka Google hin qabdanii mee inni kan inni nu barsiise ustaas gaafa addaan biratti hewaaniin uume nu barsiise waa'ee fuudhaa fi heeruma hin qabdanii mee okay waan gaafa addaamiin uume haadha manaa hewaaniin uumeef sana nu barsiise ustaas kun okay gaafis irraa jiraatti gaafis irraa waan ni jedha obboleettii ofii fuudhuun dhorkaadha moo dhorkaa miti gaa'ela godhachuun jechuun akka ammaatti aadaadhaan dhorkaadha akka aadaatti akka ammaa sin jedhan akka wangeelaan si gaafadheen fuudhuun dhorkaadha namni obboleettii fi fuudhe abaaramaadhaami obboleettii isaa namni fuudhe ni akkas na fakkaata wangeela baasime keessa deebii naa baasi wangeeluma kana keessa deebii 27 baasii sin jedhe koo seera wangeela macaafa keeti baasime keessa deebii meeqa inni okay obboleettii ni fuuta har'aati sun seera tureedhaan seera amma ni fuuta hin jedhe aadaa sin qabnani ustaas oh my god wanni asirraa kun sagalee waaqayyootii miti seera waaqayyootii miti sagalee waaqayyootii in fuutamu fuutu okay obboleettii ofii fuudhuun okay hayya sirraa isa gaafadha obboleettii ofii fuudhuun hayyamamaadha wangeela irratti akka seera kakuu Mafati akka seera isaa tureetti dhorkaadha fakkaata. Indee goroo diiteeli. Ani afaan Oromoo kun afaan Oromoo ati afaan kamirra guddatte Amaara moo Oromiffaa bona dhibee hiikoo kee kun afaan Oromoo. Ishi maali si deebiin? Waan siin jedhe wangeela keessatti waaqayyoon obboleettii ofii akka fuudhan seera uumamaadhaan qabulate ni hayyamaa waaqayyoon obboleettii ofii akka fuudhan.
Baay'ee namumatti yoo malee waaqayyo waan kana keessatti ani qooda qabareen fura. Aanne kas deebisa ni hayyam eeyyee wahim hin hayyamu naan jedhi ka. Hin hayyamu. Hin hayyamu. Okay, keessa deebii 27 22 naa dubbisa. Keessa deebii. Keessa deebii. Taap godha nagaan isiniif haa ta'u jedhan. Saanti janis guyyaa jimmaati. Seera Ustaazaa nu bira magriibaa zaananii Taai. yeroo deebinu irra jiraatu. mee gattee Ebrotiin dhiisee 27 22. Ayyee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullah. Munzirulummaa welcome inni dhufee. Azira. Deemine Abu Musa deemin kawaasi gaafachaa gana. Indeema. Waati koosirraa baruuf Qoy nama biraan siif hin dhiisaa. 27 lamattanii namni obboleettii isaa intala abbaa isaa yookiin haadhoo isaa wajjin ciisu abaaramaa ta'udha. Maara hin eeyyamuun si jedhe maal ta'e? Itti fufi si jedhe itti fufi jechuun boqonnaa kana faalleessuun si fidu deema itti fufi maal jedha? Namoonni hundinuu ameenaa jedhanidha. Namni amantii isaa wajjin ciisu Obboleettii isaa jedhe obboleettii isaa wajjin ciisu abaarama. Ameen jedhe. Obboleettii isaa amaatii isaa wajjin namni ciisu jedhe. Ameen jedhe jechuudha. Namni hundi ameen jedhu jedhe ajaja isa komaand ameen jedhe. Jedhe rakkoon qabu ishee. Ameen jedhe rakkoo dhagaa jedhaa jedhe. Itti jedhe. Ameenaa jedhudha asuma raasii dubbisaa. Ameen jedhe. Ameenaa jedhudha. Kun waan naa ta'uu jedhiis naaf ta'u jechuudha. Maal godhaan? Jedhi ka eeyyaa haa abaaramu jechuun haa ta'u eeyyaa waaqayyo agartee namni sana abaaramaa haa ta'u miti Akka abaaramaa ta'u aadaattuu ameen. abaaramaadha yaa abaaramu. Akka Ameen aadaattuu jedhi ka abaaramu. maaf didda ameen jedhi. Jedhee Ameen jedhaa jedhe. Akka jedhe ameen haa ja'u jedhe ameen jedhi mee. Asirratti. Wallahi Asirratti okay. gaaffiin kenna. Sirraa hin gaafii kiyyaayee seera uumamaa naa dhaqe seera uumamaa 2012 naa dubbisa. Seera uumamaa. Kanaas hin cufin banadhu akkasuma dhiisi. Asitti aba Seera uumamaa meeqa? 2012 wahiim 13. Boqonnaa 20. Lakkoofsa 12. Abimelek Saaraa akka hin fuuneef uumamuu isaa ishee. 13. Waaqayyos mana abbaa kootiitii yemmuu na adeemsisee No kudha takka san dubbisa. lakkoofsa 11. Abrahaamis deebisee tarii iddoo kana waaqayyoon sodaachuun hin jiru yoo ta'e haadha manaa koof jedhanii ani hojjeessu ta'a jedhanii yaadeedha. Karaa tokko immoo isheen dhuguma karaa tokko immoo isheen dhuguma obboleettii kootii haati koo ishee hin deemne malee Okay. intala abbaa kootii Goobas. booddee immoo haadha manaa koo taateedha. Goobas. Okay. Hold on. Kootu naan hin jedhin waan an fide mala fakkaate waan siin jedhe. Abrahaamiif maal taati intalti inni haadha manaa godhate kun maal taatiif? Lakka jedhu nan dubbisa laakuticha. Abrahaam deebiseedha. Tarii iddoo kana waaqayyo sodaachuun hin jiru yoo ta'e haadha manaa koof jedhanii ana hin ajjeesu ta'a jedheen yaade. Karaa tokko immoo isheen dhuguma obboleettii kootii haati koo ishee hin deenye maleedha. Haati koo ishee hin deenye? Okay. Maaltu isa dee? Beeke haati tokko ishee hin deenye jechuun fakkeenyaaf. Dhaggeeffadhu gaa. Bennaa galee an dubbise yeroo dhibbaan dubbise. Ustaas koo Okay, annan dubbisa qoy. Haati koo ishee hin deenye malee. Karaa tokko isheen dhuguma obboleettii kooti haati koo ishee hin deenye malee. Intala Okay. abbaa kootii booddee Intala abbaa eenyuti? taate malee. Okay, go. Maal taatiif? Abbaan amma Yoo. fakkeenyaaf she is not the same mother haadha takka walitti hin qaban miti. Abbaa takkas walitti hin Abbaa qaban. isheetu haadha biraarraa qaba miti. Intala abbaa kootiiti jedhe. Absolutely. Gurba afaan Oromoo. Okay, fakkeenyaaf hold on. No. Na dhaggeeffadhu afaan noo jettee waamuma takka waamuma wangeela keetii diduuf afaan Oromoo sirran beeku narran beektu hiikoo. Waan siin jedhe dhaggeeffadhu. Fakkeenyaaf anaa feeti harmee takka wali qabaanne obboleeyyanii miti. Obboleeyyan igini barsiin kun kana miti kan ibsan. Holdan na dhaggeeffadhu kaa akkas jedha. Gara waan afaan Oromoo si gaafa jira. Namni haadhaa fi abbaa tokko wali qabu obboleeyyan jedhamu. Ustaz, haadhaaf abbaa tokko walitti qabu obboleeyyan jedhama. Garuu macaafi Okay, kuni waan jedhe, haadhi koo isheen deenye Abrahaam. abbaan koos akkasuma ishee miti. Abbaa faati isaa tokko miti Abbaan jedhan. intala abbaa kootiiti jedhee moo hin jenne intala abbaa Na kootiiti jedhu. dhaggeeffadhu. Eeshi Saaraa eenyu akka ta'e dhaqeensi baasan. Ansasin jedha. Saaraan eenyu irraa akka Okay, kun kijiba. Okay, mirkanees kana duran. Siin baasaa. Naa mirkanees eenyurraa dhalattu sin jedhee bara. Gurbaa kana dura Saaraan- mirkaneesi.
kana dura mirkaneessi. Saaraan intala eenyu akka taate Abrahaam ilma eenyu akka ta'e macaafa waan siin jedhe goobasi hin qaban isaan. An waan siin jedhe kijibaa naan jedhe kun kijiba. Kuni kijibaa mi? Kijiba sun taane. Okay, naan dubbisaa qoy. Sijjemar ifaadha wanni kun. Naan dubbisaa qoy wangeela keetii goobasi. Wangeela peenteeti quraanaa miti afaan arabiffaatii miti wangeeluma afaan oromoo na shawwadda waan jedhu gartee waaqayyo mana abbaa kootiiti yommuu na adeemsise isheen iddoo dhaqnu hundatti inni obboleessa kooti jechuudhaan waan gaarii anaaf akka gootu itti himadheen ture jedhe miti akkasirraa mechi. Okay, okay, chakaasa. Karaa tokkoon immoo isheen dhuguma jedhe gubbatti ol deebi'e dhuguma obboleettii kooti. Karaa tokkoon immoo isheen obboleettuma kooti jedheemi dhaggeeffadhu ittiin fufa. Haati koo isheen deenye malee jedhe miti. Haati isaa haati Abrahaam deesse isheen deenye miti. Goobas walii galle hin deenye malee. Intala abbaa kootiiti jedhe intala abbaa eenyuti abbaa haadha biraa jechuun qaama biraa irraa malee haati Abrahaam deessee isheen deenye abbaa isaatiitu qaama biraa irraa dhalee jedha kunoo. Karaa tokko immoo isheen dhuguma obboleettii kooti haati koo isheen deenye malee. So goobas garaagarummaa kaa'eera danatti. Haadha takka irraa argamne isaan haadha takka irraa argamne Ustaas koo karaa isheen ittiin obboleettii taate ko ibsaaf jira. Akkasuma karaa tokko immoo isheen obboleettii kooti abbaa kootu ishee hin dhalchine malee jechuu yaada jedhu of keessaa qaba. Hin jedhu kas kijiba ni kijibde kuni kijiba kan kijiba wishatam kuni kijiba no hin jedhu akkas hin jedhu dhaggeeffadhu. Ustaz jettee no na dhaggeeffadhu hin jedhu gurbaa hin jeeqin na dhaggeeffadhu. Ustaz jechaan olin maqaa yeroo dhibbana yaamin waan siin jedhe akkana jedha haati Abrahaamii fi haati isaa takkan deenya haadha isaatiitu isiin dahin jedhe himee jira asirratti gartee asi kun obboleettii kooti malee haati koo hin deenye jedhe ammoo intala obboleettii abbaa kootiiti jedhe abbaa isaa isaa dhalche abbaan isaa intala. Okay, betul. Injadu Ustaz dhaggeeffadhu. Injadu akkas. Haadhi manaa kee dhaggeeffadhu ka. Haadhi manaa ofii haadha manaa mati. Haadha manaa dhumadha malee waan biraa ta'uu hin so kan inni karaa tokko intala abbaa kootiiti jedhee moo jennu. Ustaz ko gararraatti ko dubbateera. Maayidha gararraatti haadha manaa kunarraa fudhatu yaadeet na kuuf jedhanii ajjeesu. Intala abboo yaadaan sin jenne intala abbaa kootiitii jedhamu hin jedhu kun Abrahaam. Intala abbaa kootiiti jechuun karaa tokko ibsaa dhufee Ustaz karaa isheen itti intala abbaa isaatii taate. Kun yaada kan keetiif waan barreeffame naa dubbadhu haatiti yan deenne haatiti yan dhallee malee intala abbaa kootiiti jedheemi. Ko hin jijjiirin afaan Oromooti intala abbaa kootiiti jedhe. Intala abbaa kamii? Ani waan no Ustaz kuni waan ifa jirudha Ustaz kuni. Okay eega kana didde waasi gaafadha ayya. Namoonni dubbisaa gadaati. No, hunda ijoolleen galaaf. Peenteen wangeela fudhatu takka biyya lafaa kanarra hin jiru. Illeen dhala. Ustaz maal kana akka si fudhadhu nabe hin fudhatamu kun tasu. Maatiyos qooy hin fudhattan eenyu sin hin jedhe. Hin fudhattan wangeelatti amannan jedhina ammoo. Maatiyos 17:20 naa bani. Maatiyos 17:20. 17:20. Ustaz qooyish. 17:20. Gara torba diddama. Baneera dubbisu? Dubbisi. Yesus immoo lakkoofsa 11 bartoonni ergasii kophaatti gara Yesus diidam dubbisu maan jedhe diidam. Maaliif afuricha hamaa sana baasuu hin dandeenye jedhanii isa gaafatan diidam. Yesus immoo deebisee amantiin keessan waan hir'ateef qaba. Ani dhuguman isiniin jedha amantii hamma ija sanaa fi caageessu utuu qabaattanii gaara kanaan asii ka'ee achi butadhu hin jettu gaarichis asii ka'ee achi hin butata wanti isiniif hin da'amnes hin jiru wadha. Gobas ati amantii ni qabda amma? Amantiin kafirii sana bitaa hin qabda amantii fayyasura amantii raa dubbatu feet ni qabda. Waaqayyo waan hundumaa gochuu danda'a. Ansasin hin jenne waaqayyo waan hunda gochuu ni danda'a sin hin jenne. Amantii ni qabdaati ni qabda an kafirii sana bitaa ni qabda.
Amantii qaba. Ni qabda. Amantee jirta. Amaniin jira. Waan muka buqqisuu gaara buqqisuu hin dandeessaa? Maayini purpose ani ittiin buqqisuuf tu barbaade. Ansa siin hin jenne yaa irko afaan Oromooti. Kanarraa faa kun ifaan uummata osoo amantii qabaattanii jedhe hanqa firii sanaa bicha saafuura qofa baasuuf gaara kanaan ka'iiti darbami lagatti akka muka kanaan jedha boqonnaa biraa keessatti muka kanaan buqqee lagatti jedhee ni gootan jedhe. Amantiin hin qabanaan jette hanqa firii sanaa bitaa takka xiqqoo jechuun irra gaxaanti dallisti irra xiqqooti jechuun guddoo miti. Xiqqoo takka osoo qabaatte ni buqqisa gaara buqqisuu ni dandeessa amantii keetinati. Inni qabda amma amantii. Ela ustaz waa tokko walii galla sirratti. Amantii inni kun kan inni jechaa jiru ka'anii waaqayyo inni itti amani kan inni hojjetu purpose godhuuf waan qabu. Fakkeenyaaf gaara tokko maaliif akkam buqqisu waan sababa malee waaqayyo wanta tokko godhu. Sijjemera namni tokko buqqistaan sin amantii kana hin qab. Humna waa hunda isaa Yesuus humna isaatiin uumaan godhu. Humna isaatiin uumaan godhu. Amantiin akkasumaanii kan tuudha ustaz. Amantiin akkasumaanii kan tuudha. Kiristaanii gaara buqqisu jira. Koi ustaz ana makastanaani amantiin qabadee samiin ana gadi gaggala gali yoon jedhe nan godhachuudhaan akka samii ani beek an wangeela kee jedha dogoggora kanaafuu fudhadhanu waan jedhe akka Yesuus nageeffannaa maaliif ta'e kamee jira afaan Oromooti amaariffannaa akka jedhu Yesuus immoo deebisee amantiin keessan waan irratteef amantii guutuun qabdu jechuudha amantii guutuu ni qabda. Amantii guutuu ni qabda. Anoo dhugumaan isinin jedha amantii hamma ija firii sanaa bicha. Amantii guutuu darbaan qaban. Ni qabda. Okay, eega qabaatte gaara buqqisuu muka buqqisuu hin dandeessa. Darbaan qabayyu. Muka buqqisuu okay muka buqqisuu hin dandeessa. Ani karoora malee amma fakkeenyaaf ati hojii tokko kan hojjetu qarshii argachuuf hojii hojjetame. Wannitti ani wanna sana purpose ani waan tokko godhuuf jiraachuu qaba amantii kiyya kanarratti apply godhu wanni sin buqqisuun maaliif barbaachisa wanna jedhutti jalqabaman. Okay, in dandeessu jechuudha kanas. Okay, ajaa'ibaan si bita Yohaannis. In danda'u miti. Yohaannis 14. Dhaggeeffadhu anam fakkeenyaaf seexana nan buqqisa seexanni gaara oli baay'isuu. In dandeessu buqqisuu. Okay. Seexana nan buqqisa seexana nama gaara oli. Iyyalee. Kanaaf iyyuu kun kan inni ilaallatu amantii qabdaa guutuu qabdanitti amantii guutuun qaba eenyurratti Kiristoos irratti. Okay, wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 kan inni faarfattootaaf dhufa dhukkeerraa kaasee ture bakka tan amma jabduun. Okay, wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 irraan 14 dubbisime. Lakkoofsa 12 dubbisu. 12 irraan 14 dubbisi. Akka jedhu dhuguma ni siin jedhaayedha. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa siin hojjeta. Ani gara abbaa waan hin dhaquuf kana irra kan caalu iyyuu hin hojjetaayedha. Abbaan ilma isaatiin ulfina akka argatutti waanuma isin maqaa kootiin kadhattan ani nan raawwadha. Waanuma tokko isin maqaa kootiin yoo kadhattan ani nan raawwadha jedhee. Okay, gobas. Eenyu dubbii kana dubbate? Yesuus. Dhuga dubbatee mi? Dhugaa. Dubbii Yesuus keessa baay'ee somni hin jiru. Ayyee bareeda. Akkana jedha. Dhugumaan isiniin jedhaa jedhe. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhee mi? Namni Yesuusitti amanu waan Yesuus hojjetu hunda ni hojjeta? Okay, gobas. Ati Yesuusitti amantee jirtaa mi? Of course. Gobas. Okay, gobas. Hojii waan Yesuus hojjete hundumaa ni hojjeta. Hojii isaa keessaa Yesuus fakkeenyaaf dinqii bishaan akka itti jijjiiree bishaan irra deema bal'aa fayyisee waan kana hunda ni goota. Yeroo nan godha bishaan si bira ni jira? Jira Okay, siin guddisaa qoyas bishaan agarsiisi. Okay, bishaan agarsiisi. Dhugaa I'm not joking, I'm serious. Bishaan agarsiisi. Dhugaa Rabbi. Ofiin guddaa akkam na godhe sab. Bishaan qofa agarsiisi har'a. Si agarsiisu? Bishaan. Qoy. Bishaan agarsiisi. No, nagarsiisa kana bishaan agarsiisi. Rabbi si agarsiisu fedha. Kunoo si agarsiisu fedha. Nagarsiisi qoy. In cofaatiin akkasumatti. Dhaggeeffadhaa jira dinqii ajjanna naaf inni harree. Estás con. Rasha.
Bishaan irra kun ustaas. Akkas. Aboo nama rifeensa narra qabu dhufee doon. Ijafirraa hin cirani. Koofiyaan kaayyadhaa qo'anis. Anis. Okay, bishaan si harka jiru san Yesuus Kiristoos dinqiin inni duraa tokkoffaa hojjete. Alii galchaame. Dinqiin Yesuus Kiristoos inni tokkoffaa hojjete laga Yordaanos maalitti jijjiire? Eshi. Maalitti jijjiire? Maalitti jijjiire? Bishaan cidha kana gajalaatti sanni daadhii godheedha. Daadhii farshootti jijjiiree miti? Daadhii godhe farshoo miti. Daadhii godhe bishaan si harka jiru sana namni dhuguma namni itti nama waan an hojjedhe hunduma jedhe takkituma tana bishaan si harka jiru sana daadhii jijjiiri. Please. Okay. Baay'ee rifiidha siifan ibsa ustaas al tokko. Maanaa ibsiin jenne qoleessoo reality practically. Nan godhaati. Nan godha ustaas nan godha. Okay, har'a waan ajaa'ibaati. Garuu eshi inni si naggeeffata. Cidha Gaanaa Galiilaa sanattanii waan ta'in sitti dubbadha dhaggeeffatu. An waan achitti naa himisiin hin jenneen. Bakka sanatti dhaggeeffadhu gaa. Bakka sanatti wanni ta'e no achirraa ka'eetan si hojjedha deene bishaanuma kana siin jijjiirana eegati. Gaalilaa bishaan daadhii wayinii amma naa godhe wallahi yoo kana daadhii wayinii amma jijjiirte. Oika ustaaz. Battala sanatti keessummaa waamamaniitu daadhii wayinii dhume. Maatiin sun salphatan. Waaqayyo immoo salphina oolchuudhaaf jedhee battala sanatti waan barbaachisu wanni sun yeroo sanatti namoonni sun sanatti rakkatanii waan jiranii fi bishaan sana daadhiitti geddare. Anama bishaan kana tun daadhiitti amma geddare namni asii daadhii ana dhugu hin jiru. Hin bada lafatti ustaaz. Naan dhugaa. Anaan dhugaa. Nama naasii erga. Naan dhugaa. Namaan erga. Eenyu namni jirtan jedhana. Ustaaz. Waaqayyo bakka duwwaatti mannaan roobsine. Ustaaz eessa jira? Lafa duwwaatti. Wallahi dhugee guyyuma tokko machaa maatu sin hin geessin. Daadhiin hin jijjiiranaa jettee. Abo please. Hiiko. Nan jijjiira qoyka. Bakka aggaarree botteetti. Ati nama dhuguu dhabde yoo jijjiirte. Nama dhuguu dhabde yoo jijjiirte. Hin bada lafa. Okay, hin badu. Oromoo mileena ayyaana irrachaa geessin irrachaa. Naan dhuga. Nama dhuguutti hin jiru. Anaan namarraa fudhate. Ni dhuga. Amma si jedhe. Dhugumaanis please niin godha jettee please godhe hanquma xiqqaasan godhe. Ba'uunatti. Godhuu ni dandeessa moo hin dandeessu? Nan danda'a. Nan godha. Okay, godhe amma. Yookaan hin amanne kijibe dhuguma yakaa Yesuustu kijibe takka boqonnaa kanaa kijiba takka asii kijiba. Sadeen kana keessa wangeelaa kijibe jechuufis jabdu. Yesuusi kijibe jechuufis hamtu. Ati kijibe jechuufis ati si adda baafachuu hin dandeenye. Dhugumaan isin jedha namni anatti amanu waan ani hojjedhu hunduma jedhe. Hunda raawwatini bishaanuma kana qofa naa jijjiiri. Ani Kiristoos si fudhadha galgala kana. Ustaaz ishee dheeraa mamman maalidha beektaa ilaa dhaggeeffadhu qaba. Ani amma Waaqayyo bakka duwwaatti mannaa hin roobsine bakka waan namni beelee jirutti mannaa roobse Waaqayyo. Bishaan kana daadhiitti on geddare amman. Bishaan kana daadhiitti on geddare amman namni dhugu hin jiruun seechaa raba. Ni jira. Kuno ateessa jirti. Hin jira. Okay, fayyisaan dhufe qoy. Fayyisa. Namni dhugu hin jiru. Fayyisa kiristaanaa qoy. Fayyisa. Naan dhufe hin fida. Taaksiidhaan hin fida. Taaksiidhaan dhufa amma. Ustaaz. Namni dhugu hin jiru. Namni bishaan amma namni ni goota. Dinqii kana ni raawwatamoo raawwattu erko. Ustaaz. Ana amma danfee jira laal. Waa'ee daadhii kana naan dhugaa. Oika. Eewwalle ustaaz. Akka gootu. Nama walitti naa qabii bakka nama baay'een jirutti walitti naa qabiiti. Ni goota. Daadhiin sun isaan barbaachisa yoo ta'e. No barbaachisa. Amma kana ni goota moo naan godhanaan jettee. Godhuudhaan kana jenne Yesuus irra sii deebi'a. Okay. Waan biraati amma dhiisa kanan godhin daadhii ta biraatis hin jira akka jedhe. Yesuus du'aa kaase moo kaasne? Kaaseera. Nama narraa boqotee jira naaf ni kaafta. Namichi jiraachuun isaa lafa kanarratti barbaachisaa yoo ta'e. Eenyu nama du'e moo namticha du'e moo? Jechuun? Yesuus nama du'ee boolla keessa jiru kaase moo nama biyya lafaarra jiru kaase? Eeshi nageessi kottu iddoo sanaan kaasaa. Okay, gooba sayyee. Okay, lakkoofsa. Eenyu jira mee na bira? Ibrahim? Amma gara dhaabbadhu. Amma. Ibrahim jirtu? Ni jira. Akka garuu ati. Okay. Dhaabbadhu. Fitanne. Nina mana. Ati kaasnaa moo? Nana mana. Qabri wallahi namni qabrii naa geessu nama kana fuutanii qabrii irra geessitan. Baay'een qabrii irra geessaa jiran. Mee eenyu lakkoofsa kan kee eenyu jira mee eessa jirta?
Eessa jirta? Eessa jirta Akka eewa? goon ila. Haala si qabatte. Ani si qabadheera saas ko qoy dhaggeeffadhu. Walii galaan ifati baay'ee. Walii galee. Abaay. Intiniin qabu. Garuu dhaggeeffadhu. Anatu kaasuun ta'e maqaa waaqayyootiin ka'a namichi. Garuu ka'uusaa lafataa amanuu qabu. Maquma feeteen kaasi. Ati amanuu qabu. Maqaa Yesuusiin feetu maqaa keetiin maqaa feeteen kaasi. Ati amanuu qabda ustaas. Anaa miti bara. Ani akka kaastu arguun barbaada. Obboleessi kee akkasii ka'u amanuu qabdaati. Naanama akkanaa ka'uun fadha. Akkooti yaafee ka'u hiddi dhaloota kiyya hundi akka ka'uun barbaadan. Waan siin jedhe. Okay, amma sani in kaasi maatii kiyya. Maatii kan kee keessa. No, ani nama nuu dhiise jee. Maatii kan kee keessa ani boqote jira. Akkoon tee ni jirti. Akkoon akkoo teetii ni jirti. Qoy dhaabbadhu dhaggeeffadhaa jiran kijiba. Akkoon akkoo teetii jirti. Ani jaanuun argina ishee waan ta'eef hin beeku bakka barbaanne isheen ka'u. Okay, namni ollaa ke namni ati beektu ka boqotee jira. Jiru jedha. Nama san ni kaasta. Namni san nama amanaadha moo nama amanini? Nan gaafanne akkan kaasuuf. Nan gaafanne nuu kaasiin jedhe. Waan hin jedhu. Jedhe maal jedhe iyyee. Finfinneen jira. Eeshiin kaati akkan kaa. Jedhe waan wangeerra hin jiran jedhe. Ayye jedhe. Yesuus Kiristoos jedhe. Yesuus Kiristoos. Akka ni du'aa kaasu. Akka dandeettii waaqayyooti ni kaase akka kaasu. Ni kaase qoraan irratti Yesuus Kiristoos akka dandeettii aboo qabu naan beeka. Akka ni du'aa kaasu. Akka inni du'aa kaasu. Akka ni jireenya bara baraatti nama galchu. Akka karaa isaatiin jireenya bara baraan namni galu. Akka ni fayyisaa ilma namaa fayyisaa addunyaa ta'e. Fayyisaa addunyaati miti. Bakka kanatti nama totaana hin ka'anii. No kijiba keeti. Yesu ana lallatu yibara. Boqonnaa ana miti yibara boqonnaan kun dadaggeeffadhu ilko. Boqonnaa islaama lallatu dadaggeeffadhu ana miti. Ana dadaggeeffadhu amma tanarratti sira xumuru deema. Kiristaanni akka kijiban dhaggeeffadhaa jirana. Kijiba isaanii waan jedhe boqonnaan kun dhugumaan isiniin jedha namni anatti amanu jedha. Yesuusitti siitu amana moo anaatu amana? Atitti amanaami? Siif ta'a wanti wanticha amanuu qabda. In barbaadu annadis na in fadu ittiin amanuu si ayye na dhaggeeffadhu. Waan siin jedhe dhugumaan isiniin na dhaggeeffadhu amman ba'aariif asitti ta'e dhugumaan isiniin jedha namni anatti amanu jedha. Yesuusi kan amanu si moo ana? Ani nana mana garuu kan ta'u si waan ta'eef ati sana fudhachuu natti dubbachuutu hin jiru anaa miti. Dhugumaan isiniin jedha namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe. Yesuusitti amantaa mi'ati. Wanni ani kanan amanee hojjedhu yoo ati amantii waan kanatti please maqaa gooftaa keetii si du'etiin. Yesuusitti ni amantamoon amantoota. Dhibbaa oolan amana. Okay, dhibbaa ol amanta. Yesuusitti namni amanu waan Yesuus hojjetu hundumaa hin hojjeta jedhe anaa miti ani ittiin amanu. Ati itti amanta gooftaa kee waaqayyoo kee itti amanta. Yesuusitti amanta du'aa kaaftee nu agarsiifta nan laallatu si laallata. Namni anatti amanu jedhe siitti amana miti. Barbaachisaa yoo ta'e barbaachisaa kaastee dhugaa ta'uu kee nu argisiista. Maqaa waaqayyootiin kaasee si agarsiisu. Feetu maqaa Bumuwaazii feetu maqaa Jaalmarrooti maqaa feeteen. Amanuu qabdaati. Amanuu qabdaati. Anaa miti ani amanu namni Yesuusitti amanu jedhe ati nama itti amanu waan san raawwata ati gooftaa Yesuus waaqa gooftaa keenya dinqi jettee siitti amanu anaa miti si laallatti boqonnaan kun ni kaaftamoo hin kaaftu du'a. Nin kaasa garuu waan ka'u sun kan kee waan ta'eef amanuu qabda naa ka'a. Kiristaanni dhugaa boqonnaan kun akka dhugaa taatee ilaala. Namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaan hojjeta jedhee du'aa kaasii nu argisiisi. Xaahir sibiranii dhufa du'aa ni kaasta amma. Ustaaz Alaa waa tokko beeki. Namni dubbiin amantii nama amanuuf ta'a. Ati amantee waan siin jedhe fudhachuu qabda. Kan anaa miti si fudha ati fudhattee moo fudhanne amantee Yesuusitti. Ani ma amaneen si godhaati moo amantee isa si ta'u fudhachuu. Anaa miti ani hin godhu hin amanutti ani hin amanu ati kan amanu sanni kaasta. Ta'uu hin danda'u. Akka jedhu boqonnaan si dubbisa. Konform boqonnaan si hin jedhu boqonnaan akka jedhu namni dhugumaan isiniin jedha namni anatti amanu
waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjetaa jedhe gara abbaa waanaan dhaquuf kana irra kan caalu Yesuus narraa dalaydan jedhe na caala narra dalaydan jedhe Yesuus irra dalayda caala Yesuus irra caala in goota Yesuus irra caala ayyaana isaatiin gochuun danda'a ta'an beeku. Yesuus caala ni goota hin siin jedhe boo umurii konfinneen gara fuulduraatti gochuun danda'a ta'an ani rakkaa yurise Yesuus na caala dalaydan jedhe Yesuus caala ni dalayda amma ammaattiin goone garuu borimmoo gargaarsa isaatiin gochuu danda'a ta'a. Boqonnaan kun islaama laalchisamoo warra kiristaana Yesuusitti amane laalchisa. Warra amane warra isatti amane. Okay warri amane ati Yesuusitti amante moo amanne? Inni ta'uufis isa amane ta'uu qaba. Inni godhus isa amane ta'uu qaba gaas keessa. Akkas hin jedhu akkas mee isa basa. Ayya dhaggeeffadha jira. Macaafi waa'ee by the way macaafi qulqulluun warra amane ala nama tokko iyyuu hin beeku by the way. Warra beekee bar nama amaneetu dhaggeeffadhu nama amaneetu du'aa kaasamoo namatti hin amanini. Macaafi qulqulluun Kiristoosii keessa warra hin jirre hin beeku tasayyuu. Hiiko dhaggeeffadhu waan jedhee kanaafuu nan laalchisu baran nama Yesuusitti amane moo namatti hin amaninitu dinqii kana raawwata. Nama amane. Anittin amanne annan laalchisu. Inni dinqiin irratti ta'us nama amane. Kiristaan nama du'e tokko paastara dhiyoo tana du'e tokko namatti amane kiristaanii Yesuusitti amanu moo namanu? Namanu. Kiristaanii du'e jiru hiriyaa kee nama ganda kee safara keetti nam du'e jiru kiristaanii kan Yesuusitti amanu. Ka'uun barbaanne isaan. Ka'uun barbaanne. Hallelujah. Nama kiristaana mee namni kiristaana kan maatiin irraa boqotte qoy nama kiristaana tokkoon galcha eenyu fayyeera maatiin kee dhaabbadhu ana duwwaa miti mustas jarriyyuu kaasuu danda'u. Okay dhaabbadhu fayyeera Abet. maatii kan kee think one this is like something okay maatii kan kee keessa namni boqote jira. Okay eenyu boqote? Obbolaatti kan naa oolan namni du'e jira. Okay gobas namni kun nama amanaadha moo nama amanini? Namuma amane. Nama sana akka kaasu ni feetaa mucaan kun akka kaasu? Nam fedha utuu inni kaase. Gobas kanumaan jedhane wallahi Oromoo haa caaluudha abbaa gadaati mililikillee akka kaa'uu barbaanna mallasillee dhaggeeffadhu hayyee hin kaastaa nama amane kan nama kiristaana maatiin isaa hundi kiristaana haati isaa akkoon isaa tajaajiltuu beekamtuu ilarra kana hayyee nama sana hin kaastaati irra wallahi birriin isin erga namni bira dheeytan doolaara 1000 takka yoo inni kaase 10,000 naan kannaaf doolaara 10,000 ikaansta hiko cufattee jirta muutiira jirta banadhu. Eshi ustaas amma akka goonu. Akka goonu kaasu nama kanaaf nama sababa barisaa kana hin kaasta. Si ibseen naqa qosh siin ibsa. Dhaggeeffadhu la. Nasar dite baay'ee dubbii afaan irraa na fuute. Eshi kaasuma barbaanne tumaarra nama tokko kaasne Oromoo keessa addunyaarra nu deebee namni tokko. Baay'ee bareeda. Ela dhaggeeffadhu. Nuni Royal Mandate Yesuus Kiristoos irraa fudhanne qabna jennee amanna. Kanaaf ragaan keenya wangeela Maatewos boqonnaa 20 lallaba maaliif eegalte waan sirraa barbaanne nu raawwachuu maleeti. Oy dhaggeeffadhu Royal Mandate jechuun waaqarratti lafarratti gooftummaan naaf kennameera kan jedhe Yesuus Kiristoos egaa dhaqaatee yemmuu Yesuus hin gaafanneen sila boqonnaan kun individually ilaallata. Dhufee immoo macaafa irratti maal jedhe macaafa qulqulluu wangeela Yohaannis keessatti immoo maal jedhe anarrayyuu hojjettu jedhe bakka privilege kana nuu kenneera Yesuus Kiristoos. Waan siin jedhe amma nama amane tokko qabana jettan. Aboo lallaba yoo dhiistee hiikoo koo afaanis qabe lallaba yoo dhiistee yoo amantani anam namni boqote sanis amana Kiristoos nama walda guddatee nama boqote nama udee nama islaamaatiif nama amanaadha kan Yesuus gooftaadha jireenya karaadha du'aa kaasa fayyisa hin jedhee amanee boqote kuno namni kunis mucaan kunis Kiristaan amma kunis mucaan kunis maatiin isaa hundinuu akkoon isaati nama du'essan ni kaastan kijibato namni nama kaasu jiru nu garsiisi haa deebi'u amanuufi sababii malee waaqayyo waan tokko hin godhu namichi kun warra kee boriin du'a sababii haaduu itti dubbanneetuma waan arge sana du'ee gortee biyya lafaa san keessa arge gaafannaa ol deebisnee interview goona nu kaastamu ustaaz amantiin keenya kan wangeelaa kijibe moo Yesuustu kijibe
homti tokkilleen kijibe wantichi dhugaadha. Okay, ati kijibe. Ana duwwaa osoo hin taane kiristaanonni hunduu waan gochuu danda'anidha. Inkasta keessa yookaan Fayyeraanis hin kaasa. Fayyeraanis hin kaasa. Fayyeen hin kaasu. Dhaggeeffadha. Fayyeen hin kaasta du'a. Hin kaasa. Ani hin kaasu. Kijiba hin kaasu jedhee kijiba laala akka kijibu. Kirista addunyuma kanarraa mee Itoophiyaa keessa nama tokko fida. Dubbadhu mee Fayyisaa. Irko. Wallahi kijiba. Hin fudhanne jechuudha fayyeraan rakkoo. Fayyeen hin fudhanne. Ilaamee irko maal ta'e beektaa? Irko. Dhugumaan hin kaasu kan hin jedhee fi warrumti Yesuus kaase iyyuu du'aniiru deebi'anii miti hin jiranii. Isaanumayyuu Yesuus utuun ta'in innoo abbaa isaa kadhatee kaase. Akkas. Abbaa isaa kadhatee hin kaase waan isin maqaa ittiin kadhattan isiniin godhaa erga jedhee ati du'aa kaasiidhe maaliif barbaachisa sadhu dhiisna mee ittiin nama nasiin jechuu iyyuu danda'a namni gabaabumatti kunoo bilbilaniif garuu mee deemu fedheeni gidduutti gabaabumatti ati atama wanta tamma jette ani kan konseptii ani ittiin jedhe konseptii mataa kiyyaan qaba. Naa galeera. Gaaffii kanaaf amma dhumaatti yoo deema deebii qabaayyuudhaan kaasuu dhadhaa macaafa jedha wanni macaafa jedhu faallisan nan ibsa innaan abumaas naa eeyyamuu dide. Ibsuu miti galeera. Gaaffii fanii waan ta'eef anis deebii fanii ta'in deebisaa ture. Waan bachuu yoo ta'e jechuudha. Gaaffichi gaaffii bu'uuraa miti ustaaz. Gaaffii ofanii hin dandeessu. Utuu hin deemin. Abummaa fida kun gaaffii maxabaana gaafatte ustaaz anis taphachaa manni deebise. Kanaafuu hin dandeessu yaani hin beeka. Waa'een kaasuu dhaggeeffadhu waa'een kaasuu hin danda'u jedhe tinka jibdeen sobiin kan jedhu caafamee jira. No macaafa qulqulluu keessatti kanatti ilaaluu qabdu waaqayyo kan inni wantoota hundumaa hojjete barbaachisummaa isaa irratti hundaa'eeti. Sigalee bishaan daadhiitti kan inni geddaree battala sanatti barbaachisa waan ta'eef. Alaazaariin kan inni kaasee. Gaaffii tokko qaba. Deemuuf fakkaata. Dubbadha no isaan faanis ni jiran hin deemu mana cufeetu maan ta'a. Saa turte daayi. Jechuun akka kinaa deebiftu barbaadeen gaaffii wayyi. Si mana abiddi saa turte daayi. Ani moo dhiifamaa wajjin si'a tokko carraanaa laattaa bannaati natti dhiyeeraa duutu. Ilaamee Abumuuza. Ayyee. Musliimni kitaaba qulqulluutti amanuun qabu miti. Nuti kitaaba siin dura bu'e Tawraatii fi Injilii fi Zabuur itti amanna. Museedhaaf kitaaba kennamees Daawudiifis Abrahaamiifis kitaaba siin dura bu'etti dirqama itti amanuun islaama namni ta'e irra buufamee kennamee fi jira jennee itti amanuun. Okay. Kophaatti jira moo quraana keessa ranni? Quraana keessa jira. Kophaatti rabbiin kenneef jechuun waatayinaa Daawuda Zabuura waatayinaa Ciisa ibnu Maryam agartee Iisaa fi akkasumatti Injil kan jedhamu kennineef jedha. Abrahaamii fi Suufi Ibraahiim kan jedhamu kitaaba akkasii kenneef Nabi Muhammadiif quraana rabbiin kan. Kanaaf quraanuma keessatti dabalamee jira. Quraanuma keessatti dubbatame. Malee qobaatti kitaaba ta'ee hin jiru. Laa no. Ani waasi gaafachuu wanti hin barbaadee fi amma Nabiyyuu Muhammadi ergamaa rabbii akka ta'e iddoo itti raajamee fi quraana keessaa isa isaan irratti bu'eedha irratti miti iddoo akkas akkasii sana fa'aa beekuu barbaadeen. Muhammad ergamaa ta'uu moo? Raajiin dursee dubbatameef jira. Quraanaa dubbatare Tawraatiis Injilis Zabuur kitaaba hunda hin jijjiirtan malee quraanni keenya quraanni hatta wangeelii mataan isaatu bakka hedduu dubbataa miti hin dubbata. Maqaan hin dhawamu qaama tokko yeroo dhufu amma fakkeenyaaf Yesuus kakuu moqaa keessatti maqaan wayii dhawame. Maqaan hin dhaamne eeyyee. Fakkeenyaaf fuutanii yeroo wanni jettan amma Isaayyaas tokkoffaan kan fuutanii raajii isaa jettan ilmi nuuf dhalateera miti. Eeyyee. Ilmi san Yesuusii jettanii amantan akkasumaami. Eeyyee. Ilma okay afaan Oromoo ilmi nuuf dhalateera amma afaan Oromoo sirriidha waan isan ilmi nuuf dhalateera jechuun bara Isaayyaas dhalate Yesuus. Lakki. Bara kam dhalate?
Isaayyaas du'ee waggaa naannoo waggaa 800 booda. Eeywa. Okay, ilmi afaan loqoda afaan Oromootitti namni barate sirrii ta'uu hin danda'u. Ilmi dhalateera jechuun ilmoo bara Isaayyaas dhalattee takka. Okay, akkuma isin jettanutti haa ta'u. Maqaa 4 moo 5 waamamee bakka sanitti. Eeyyee dinqii gorsaa maal jedhamee waamame? Timbiitiin san hundi yoo takka keessaa irratti Yesuus ta'uu hin danda'u. Akkasii miti timbiitiin waan raawwatame tokko raajii waan gartee mul'atu waan san ta'uu qabdii waan san. Ta'uu qabdi dirqama tokko irrannaan ta'uu qabu. Akkasi. Yesuus san keessaa maqaa fakkeenyaaf bakkuma takka Amaanu'eel jedhamaa jedhaniimi. Eeyyee. Amaanu'eel jedhanii namni yaamee jira. Kakuu moofaa Amaanu'eel akkana jedhee maqoottan kanaan. Maqoota kakuu moofaa sana keessaa kakuu haaraa keessatti Amaanu'eel jedhamee yoo namni waame hin jiru. Hin jiru. Akkamiin Yesuus ta'a duuba? Gaariidhanni. Okay. Inni eenyuun ta'aree akkasin beektanitti akka kan keenyaatti ta'uu dhiise egaa akka keenya. Isintu jedha jechuun kan akka keessanii tomatti isin gaafadhee bara eenyu ilmi kuni? Yesuus yoo ta'an abbaa jedhamee dinqii harree bara waan kana abbaa bara kana hundaa'u jechuun yaamamuun isaa dirqama ta'a jechuudha. Yoo kanaan hin yaamamin hin ta'u hin danda'amu. Yesuus jedhanii itti galchan takka sirrii miti ilmi nuuf dhalateeraa jedhe. Makanya ilmi naaf dhalachuu fi ilmi dhalachuu fi ilmi dhalateera jechuun paastee. Gana waan fiicharii paastii ta'e miti yeeshi. Seerluqa afaan Oromootittu seerluquma afaan seerluqattuu sirrii miti jechuu bakka san. So waa'ee Muhammad Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ciisaan faan jiranii jedhana jummaadhaa bar jummaa ol sagadaafin dhiqachuu deema. Eenyu jira Ciisaa faan jirtanii Isa Alii faanis hin jira. Alii kana mee warri namni kumni takka jira sii deebisanii qo'e. Alii lammaffaa ka jedhu mana isaa warningi irra jira. Kalee seeroo lama sadiitti deddeebisee itti kanne Alii kun oliin guddisaa isaa kana kun bakka xiyya kanatti guddisaa isaa. Foloo godha akka jirtanitti mana haarawaa. Alii foloo godhadha inshallah sagantaa kalee irratti. Alii jirtanii? Ustaz daqiiqaa muraasa natti hin mijjatu. Okay, eenyu jira mee? Ibroon deebi'ee Ibroon mana dhiisinaan jedhee barkan hin cufu silaa. Charger rakati mana kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, charger mana kayati. Wahai Nabi Muhammad ergamu masa kan jasa di kamrasa. Charger rakain dia masa cun angkat hati fa tahu baka. Oh, wes cufe male. Okay. Akka si free ane Faiza ko diwani jara. Bare dada. Esi. Tole.